በገነጋ ንፍተን አናዱፉ ዮያ በረሆጂ ሚልኪ ከነጋ ከንጅፈኖ ጋሪ ትገል ሜስተን ሲኒፋተው ኢታን ሱዳን ያ ኢንዱራ ወጋቱ ኮፋ በረሆጂ ጫፌ ጃፋ ጀልቀቤት ይጅር አጀንዳን ኬኛ ጀልቀባ አጀንዳ ሌ ከበጀማ ጫፌን ኩን ረቲ መሪያችሁፍ ቆጳ ምርከኔ ሱታ ሃሉ መከናን አጀንዳ ሌ ያኢ ከናፍ ቆጳን ተርቲበኒን ኤሳ ቶኮ ፈረት አጀንዳ ሌን ያኢ ዱራ ወጋ ቶኮ ፋ በረሆጂ ጫፌ ጃፋ ረቲ መሪያችሁ ምርከኔ ሱታ ለመፋን ስርነ ከኩ ጫፌ ሃራ ፊለተማራ ወቹ ታ ሰደፋን ሚሴን ሱተ ጫፌ ኬሳ ኮሬ ፊለቺፍቱ ፊለቹዳን ሆጂን ኢታኔ ጅሩ አከራወቱ ታሲሱታ ከናፍ አካታ ሄረፍ ሴረን ይፈትቱ መሜካ ወሜን አጀንዳ ሌጥ ያተንረት ጋፊ ዮካን ያዝኒው ጅራት ጨራን ሲኒኬን ጨራ ፉዳቹ ደንዴሱ አጀንዳ ሌጥ ያተንረት ጋፊ ዮካን ያዝኒው ጅራት ቶራ ከነራ አስኪዱ አይ ገረነራ ሃርኪነቲ ሙላቱ ካናፋ ጀንዳሌ ያተን ከበጀማ ጫፌ ኩን አከሰገሌ አሜሪካኔ ሱፍ ጫራን ሲኒኬና ሰገሌ ዴገርሳ ወሪ ሰገሌ ቀብደን ቆፍቲ ወሪ ፍለተምተኒ ዱፍተን ሃርከባ ሱዳን አሜሪካኔ ሲና ካናፍ ሰገሌ ዴገርሳ ወሪ ለኮፍተን ይዶዶ ኬሰን ቀበተኒ ለኮፍቱ ኢበተኮፍ ቶርባተሚ አፍር ኢበተኮፍ አፍርተሚ ሰገል ኢባፍ ሰደሚ ቶኮ ሰገሌ ሞርሚ ሰገሌ ሞርሚ እንጁር ሚሴን ሰገሌ ላን ሚሴንሲ ሰገሌ ላንንጁር አይ አካታ ሰገሌ ከነመቲን ሰገሌ ዴገርሳር ኢባፍሪፍ ሸንተሚያፉር ሰገሌ ሞርሚንጁሩ ሚሴንሲ ሰገሌ ላንንጁሩ ካናፍ ሰገሌ ከነመን ሰገሌ ጉቱዳን አጀንዳን ጀልቀባድ ያትኩን ምርከናይት ይጅር አጀንዳን ከኘታን አጀንዳ ለመፋታ አጀንዳን ለመፋ ስርነከኩ ሚሴንሶ ተጫፌ ሃራፊ ለተመኒ ራወቹታ ስርኖተ በኒንሳ ያኢን በረሆጂ ዱራ ጫፌ ቀባቱ ኬሳ ቶኮ ስርነከኩ ሚሴንሶ ተጫፌ ሃራ ፊለተመኒ ራወቹ አከተ ደንቢ ጉርማይንሰ ሆጅማት ናሙሰ ሚሴንሶ ታፊ ስርነ ወልገሂ ጫፌ ሞቱማ ናኖ ሮሚያ ለፕሲ ለኮፍሰ ጃሃ ሙራ ኩምለማፍ ቶኮ ኩምለማፍ ኩደ ቶኮ ኬወተ ኩደ ቶኮ ኬወተ ጢቃ ለመጫጀለቲ ኢፈት ካወሜት ይጅር ሃሉም ከናን ፕሬዝደንቲ መነሙርቲ ወሊገለ ኦሮሚያ ከበጀሙ ቦገዛሊ አባሲ መል ስርነከኩ ከነ ከበጃና ከኑራ ወቺ ሰኒፍ ገረ ወልተጂቲን አፌር አ
Aye, galatoma kabajamo bo gazalin garana ufani jrani. Misensot ni chafe abane tukani sirna kaku kenya rawatnu ya musan ufanit. Warfila tamne tajabar afkan ufni usontane kani tu sirna kaku kan kenya rawatna yechu. Ayek ola kanu ti hundikan. Arka ge sembur gaul kap dani. Wanan jadu nau jinin jat. An guyara misin sa chafe ta ye mun hoji egal. Hera mo tum bana ni chaf amana mata udan. Nan ni chaf umat chara tiga batu mana tiga nam hiaka ka besum madan kaka umsan. Akasuma sera ko jumata bura ko da chudan hoji ko akan rawad wadan angal ngala toma ba hoji gari haye gala toma ka bajamo president imana murti wali gala oromia bo gazali abasimal ka bajo lana dan gara dosani takana simatani simgafa Agendan keng esadafan misensu ta chafe ke sa kore fila chief tu fila chudan sagalet amerikane su ta a adem so elgahi dura lach se akata dan bi gurmain sa hojmata namusa misensu ta sirna welgahi chafe motumana no romia lapsi lakov sa ja murakum lama fudatoko ke wata sagal ke wata tik ala majalet tumamin afia in yokin itanan afia i chafe dura kore fila chief tu fila chudan kore chaf welta ji galaxy kan buta halum kanan kore filachistu kan filanu taa adem sijuru lamada tokon kallati dan kore filachistu ta e kan asitti bahe filachisu namasadi da namasadi kallati dan ertani fudachus ni dan dama namashanis eramiach kesa sadi fudachu ni dan dama hatauti tfayedame yerotif optionali lachu tfayedamu wan den denyuf kallati dan namo tasadif akka era mantasne sanrat murmin de gars yo jra sagale fudanne garoji kenya tanu to da barigari da kanjedun hojmat nifsirni wanu fegamuf kallati dan namo tisadi akka era manif wali galleti jra sereratun daudan kanaf kallati dan koref lachistu ta ani namo ta filanno kana nu gaggesan akka era nif qarran sinikenna kabajam tota misen so tachafe keisa kore fila chief to warata an akka irtani fcharra fudachu dandes kabajamo bo addisu galatoma kabajamo fayi namni kore fila chief to akatani fi eru kabajamo obogetu wayesati kabajamo obogetu wayesa misen sa chafe kanafi yo kabajama chafe kun eyeme kore fila chief to tan Itiga hatamu mati kenna me sernam bah chudan do jadi wana manuf sani di esera galatoma ulfada. Hai galatoma lama fa kabajama bufkadu. Galatoma kabajama fiai kabajam to tami sosa tafe nan kore fela chisu raf kana neiru. Misen sa tafe kantan kabajama bu sadat na sharbati. Kabajama bu sadat na sharba imma korejurau chiftu filata mukana gaum sarra wachuraf dan deti mutano wang kamanif ini mania kanafratu ngafat dagal tuma sadafa kawajamu upo faisal kawajamu kai durani anikani ni Eru berbadu, karena kante obo nama rabuli ti, ya obo nama rabuli huji sahwan bekamuf, naf jenu kana kita gahan takamuf, misensi cafira isa naf latih kana regas berbada. Hai ye gale apa kata ujumata jurutin namuta ya tanirat.
Ibata kof torbata misadi. Ibata kof sodomi ja. Ibaf sodomi tok. Sagale mormi. Sagale morminjur. Sin sagale lan. Misensi sagale lan nenjur. Haye akata sagale kenameti sagale de garsar ibafri fafrtama sagale morminjur. Misensi sagale lan nenjur kanaf sagale gutudan darbani jur. Lama farat kabajamo bosadat nashati sagale de garsa. Ibata kof torbata milam. Ibata kof afurtam. Ibaf sodomi tok. Sagale mormi. Sagale mormin jur. Misin sagalein kenin. Misensi sagalen kenin enjur. Haye akata sagale kenameti sagale de garsari bafri faftami sadi sagale morminjur misensi sagale lan enjur. Kanaf karimam totni kore filachistu tani aka riatani fiyanne sagale de garsa gutud an darbani jirani. Garana bahud anisan ufke sadrata filatani hoji sani tifufu kanuman ajandalin ya idura wagatu kofa baroji afe jahafa sorry ifama namtukunafa kabajamo bo namarabuli sagale de garsa. Ibata kof torbata milam. Ibata kof afurtam. Ibaf sodom. Sagale mormi. Sagale mormin jur. Misin sagale lan. Misensi sagale lan nenjur. Haye akata sagale kenameti sagale de garsar ibafri fafrtamilam sagale morminjuru misensi sagale lan nenjuru kanaf sagale gutudan
mirkanai tijra halum kanan akunjat kase sadan sani garan fani dura taafi misenso takan walin taani hoji sani taanu ittifufu kanuman agenda ya idra wagatu kufa baroji jafe jahafa afya idrani tink abame umre jira radebiudan baroji gari kamilki njifannoj alu kanitgal mesistani sinifata'u yero gari qabad dawl fadda Kabajamo adelomi bado afyai chafe durani kabajamo Boshimallis Abdisa presidenti bulchinsa mootummaa Oromia kabajamo Obbo Ghazali Abbasimal presidenti mana murtii waliigalaa Oromia kabajamtoota miseensota chafe Marsaa Jaafaa Barhoji chafe tokkoffaa yaa'ii idilee tokkoffaa hunda dura baga nagaan dhuftan jechuu barbaada. Itti aansee akkaataa filannoon gaggeeffameen qoodamiinsa aangoo gaggeessine jirra. Haaluma teessoo keenyaatiin ani dura taa'aa ta'een yeroodhaaf aangoo cimaa kana fudhadheen jira. Itti aansee Obbo Geetuu Hiyyeessaa itti aanaa walitti qabaa koree filachiistuu Obbo Namarraa Bulii barreessaa ta'anii filatamanii jiru. Aangoon nu kenname guddaa fi ulfaataadha. Hamma danda'ametti gaggabaabsinee raawwachiisuudhaaf yaaliin goona. Akkaataa bu'aa filannoo Marsaa Jaaffaa naannoo keenyatti gaggeeffameen paartiin keenya paartiin badhaadhinaa sagalee olaanaa argachuudhaan mo'achuu danda'ee jira. Filannoo biyyoolessaati irratti sagaleen kun boordii filannootiin mirkanaa'uu danda'ee jira. Haaluma kanaan akkaataa seera jiruutiin paartiin sagalee caalmaa argate afyaa'ii caffee Marsaa Jaaffaatiif geggeessan waan bakka buusuuf waan dhiyeessuuf haaluma kanaan bakka bu'aa paartii badhaadhinaa sagalee caalmaa argachuudhaan bara kana injifannoo galmeesseef afyaa'ii nama ta'anii itti fufuu danda'an akka dhiyeessan caarraan kenna. Galatooma dura taa'aa koree filachiistuu kabajamtoota miseensota caffee bara hojii Jaaffaa kabajamtoota kabajamaa uummata Oromoo kabajamtoota uummata naannoo keenyaa. Duraan dursee filannoo waliigala Marsaa Jaaffaa bara 2013 gaggeeffame paartiin keenya paartiin badhaadhinaa mootummaa akka ta'uuf sagalee uummataatiin eeyyama guddaa argatee jira. Eeyyamni kun immoo guddaa fi ulfaataa akka ta'e
partin kenya partin baradina sirrit gede fageñen hubata imana umane nu kenne fedi fayda umata kenya guturaf partin kenya ro kam yu chala kopya kata ipsum barbada flanno marsa jaffa dibbacima sena biya kenya keisat mulatem beg fi keisan kangulmam kani marfam keisat kangagifameda flanno kun sena umata kenya keisatis akasma sena biya kenya akaw ligala keisatis minjifanno guddan kan tigalma yejenne fudachu kan dandenyura flanno bilisa flanno demokratwa irmanna umata kan mirkanes amanta umatas kan argateda cerra kan tifayedame flanno kun karanaga karabilisa fi demokratwa akatauf adem sejal qabarra ka ya masagale kenut milki kanaf worra hujjetan hundaf partin kenya galata gachu wan qabuf qamulay armangadi kade mama wosonde sindura chafe nakna galate fetu wanan barbadu fi enni jalqaba ummata balda nanno kenya galmarra ka se amasagale kenut dibba won garagarati no sonjil befatin debo sonta in debo sonjerin ado sonjerin bakka bakkati sarasas ratru ka a jartin jars larga geis hundi yechal tiki rambaye bermaduma satif jalal demokrasif qabuf kamrkane siwan taif umman kenya hunda cala galata gudda dingi sifanna fi kabaje gudda dabne kenya kan kenno akatai akkomata kenya galate fatenin barbad lamafa rawo chisto ta filanno bordi gubbara ka se amagejella ibban garagara sojiru ummata sani filatani filannon kun akkabe sakkataw bilisaf nagay naga akkataw amana makkataw gucudaf alkanif guya worra hujjetanif ammastaffen kun akkana galate fatum barbad tadaffarat tiqamulen nagenya worega makaffala bakkataytayt bakkatokotokot lubbu sani worega qama sani worega filannon kun nagenya nak akkatum rabu wango darif woregamne kessan woregama barbaran kawajakab woregama kessan injifanno daf ummata kessan kangese se wantaif kawaja fulfina partin kenya kabu chaffen kun akana galate fatum barbad tansudan dergago nanno kenya ibba wangaragara kollo tagaragara jela dabachudan wardeya taudan tajjaba taudan filata taudan wa hunda ke satirmatani akagalma wangu tanif biyisim fula durat fudattan wanum tanif galata gudda wan qabuf partin kenya ding sifanna sini qabu irade bine ibsu barban ogantoni motuma ogantoni parti kenya tv chaasan kenya sararka danju uji kana kinde se ogganudan nagar ana katumramuf demokrasin akala faqabatuf filanno amana makatuf kangota wantaif kabaje gudda qabu irade be chafira kana gletef barbad partile murkito ta nanno kenya keisat dibban garagara so jiru ummatatu biye kenya tu nudur sajechudan amanudan nuwajin nanno kenya keisat uradur gumtanis kabaje gudda qabdu demokrasi nakal faqabatuf geke sambatani jirtu bu anflanno mal ya tawmal murto matati adimtiche demokrati demokrato akato gucchu keset ge qabdanif partin kenya dingi sifanna sinqaba si wajino jechu daf kopi akatai manni kunaka nagalate fatum barbad tumurat qamale media ode fanno sirrita ummata kenya uya jal qabati rakase guya amasagale kenu bua filanno ummata kenya bira gaudan imma hujjetani funda galata qabdu na galate fadda itan sudan partin kenya partin baradina ergamaf imana kenna me giddu walese godai namota gawum sakaban
ummata biratti fudhatama argatan akkasumas immoo gahumsaa fi dandeettii isaaniitiin hojii keessatti qoratamanii qabatamaadhaan maalummaa isaanii mirkaneessan ergama itti aanuufis gahumsaan bahuu kan danda'an qopheessee jira. Haaluma kanaan naaf yaa'ii caffeedhaaf paartiin keenya kan kaadhime aadde Sa'aadaa Abdurahmaan Habiibiti. Umuriin isaanii 32, qophiin barnoota isaanii digirii 2ffaadha. Iddoon dhalootaa godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaati. Muuxannoon hojii itti gaafatamtuu waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa godinaa ta'uudhaan, itti gaafatamtuu waajjira daandii godinaa Harargee Bahaa ta'uudhaan, itti gaafatamtuu waajjira paabliik sarvisii fi qabeenya misoomna namaa godina Harargee Bahaa ta'uudhaan, itti gaafatamtuu waajjira misooma intarpiraayizii xixinnaa godina Harargee Bahaa ta'uudhaan, itti gaafatamtuu daldalaa fi misooma gabaa godina Harargee Bahaa ta'uudhaan, akkasumas itti gaafatamtuu waajjira maallaqaa misooma godina Harargee Bahaa ta'uudhaan, yeroo ammaa kana paartii keenya paartii badhaadhinaa waajjira paartii badhaadhinaa godina Harargee Bahaatti damee ijaarsaa hoogganuudhaan naamusaan, gahumsaan, dandeettiidhaan, aantummaa fi amanummaa uummataa kan gonfatanii fi gaggeessaa dhaloota haaraa waan ta'aniif afayyaa'ii caffee Oromiyaa ta'anii yeroo itaaniif akka tajaajilan paartiin keenya dhiyeessee jira. 2ffaa obbo Eliyaas Uummataati. Obbo Eliyaas Uummataa umuriin isaanii 48, sarkaan barnoota isaanii digirii 2ffaa, iddoon dhalootaa Wallagga Lixaati. Muuxannoon hojii isaanii itti gaafatamaa waajjira Sodaa Balaa godina Iluu Abbaa Booraa ta'anii hojjetanii jiru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Iluu Abbaa Booraa ta'anii hojjetanii jiru. Itti aanaa bulchaa godina Wallagga Lixaa ta'anii hojjetanii jiru. Yeroo ammaa kana godina Wallagga Bahaatti bulchaa godinaa ta'anii tajaajilaa jiru. Obbo Eliyaas Uummataa jaalala uummataa guddaa kan qaban, abidda keessatti kan qoraman, jiruuf jireenya isaanii dhiisanii uummata Oromootiif lubbuu isaanii hunda kan kennan, nama of dura uummata Oromootiif waa hunda gochuudhaaf qophaa'aa ta'an, dandeettii, naamusa, gahumsa akkasumas bilchina guddaa kan qabanii fi rakkoo keessa ta'anii misooma fiduudhaaf kan yaalan, kan carraa qabu waan ta'eef asittis dhufanii itti aanaa fayyaa'ii ta'anii uummata Oromoo bal'aa akka tajaajilaniif dhaabni keenya dhiyeessee jira. Kadhimamtoonni kun hojii isaaniitiin kan madaalaman, yeroo rakkoo uummata Oromoo bira kan dhaabbatan, gahumsa isaaniis dandeettii isaaniis yommuu ilaalamu iddoo amma kadhimamu kanatti gahumsaan hojjechuu hin danda'u jedhee paartiin keenya waan dhiyeesseef miseensonni caffee, kabajamaan miseensonni caffee hubannaa keessa galchuudhaan akka naa fudhattan kabajaan nan gaafadha, ulfaadha. Galatooma Obbo Fiqaaduu Tasammaa, caffeetti bakka bu'aa mootummaa akkasumas paartii badhaadhinaa bakka bu'anii afiyaa'ii caffee Oromiyaa fi itti aantoo afiyaa'ii caffee nu dhiyeessanii jiru. Namoota dhiyaatan irratti yaadni gaaffii nu jiraate toora kana. Gidduu kana. Jiran jiras. Hinjira arguu diddanii kabajamoo koree filachiiftu. Natti mul'atu. Ishi kabajamoo butaayi. Kabajamtoota koree filachiistuu ulfaadhaa carraanaa kennuu keessanii fi filannoo bara kanaatiin haala hamaa keessa teenyee paartiin keenya injifachuusa. Galata dhiyaate hundumaa anis sheeriin godha kabajamoo Obbo Fiqaaduun dhiyeessanii. Garuummoo haala keessa jirru wajjin walqabatee namoonni waajjira caffee kanatti afayaa'ii akka ta'aniif dhiyaatan kun gahumsaan maal fakkaatu ka jedhu gaafiin qabu. Jalqaba irratti paartiidha ka dhiyeesse jedhamee jira. An koree hooggansa paartii keessaa nama tokko dubbii kanaan hin dhageenye. Warri godina irraa dhufanii itti mari'atanuu akka jiru nan beeka. Hirmaachisuun baay'ee gaariidha. Akkamitti wanni kun eenyufaatu madaalee? Eenyu koreen waan kana qorateen jedhu kuni anaaf gaafiidha jechuudha deemsa irratti.
mal tanet ke sahavne nu iya kami tuku bakawa chubane wang parting kenya diesu parting kenya akami duwat nu ise adda duruma dan parti kana odo kapso nu wajira parti keset koreo gensa tane bakjirut warrimo kore kana rafa gojiran dufani bakamare tanit malif ke sahavne kajedu tuku akadem set tiga fin kavala mafa nanno kenya keset wanni bayen hano jenne milke sinejira wajin sher gona hata ummo wanni harcaf wanni ammas ummata kenya tirakote dibete ibiddete bayetu jiraachu madirakko kana akkatan caffen kenya ittigafata mumma qamara wachiftu ittilala ture turakode dena manaychu dan kanaf caffe kanat namni afya itoqob nama mutanno danis gahum sanis wankana madal beka mutawtirir ammonni andia tankun kabajamtonni kabajamtu adde saadanis kabajama obbo Elias ummatatis bakkajiranit wambaye kojeten gatibaye ka kafalana nambeka garummo sektera yogan nimbeka nechu oromiyan ballada biya caffeen kun immoo dhimmoota oromiyaa keessatti miti itoophiyaa keessa socho'aniifu bakka ijoodha jedhee waan yaaduuf toora kanatti gahumsa qaban jedhee waan hin amanneef kanuma kaasuuf jechuudha ulfaadha. Ash gaafii biraa achi. Ulfaadha jedha ani namoonni dhiyaatani asirratti dhiyaatan namoota ciccimoo dha'itan yaada adde Saada Abdurrahman godina keenya turtee yeroo baay'ee hojii hojjetaa turre yeroo cinqii qabsoo ummanni Oromoo keessa ture keessattis ga'ee guddaa sadarkaa aanaa irratti yeroo wal xaxaasan hojjetaa turte dabree sadarkaa guddinaatti irratti hin beekama guddina Harargee Bahaa rakkoo nageenyaa hedduu of keessaa qaba naannolee sadan hedduu ta'etti rakkoo guddaatu jira rakkoo sun immoo rakkoo qormaata guddaadha kan keessaas kan alaas jechuudha kanarratti bakka itti ramadamte irratti hojii adda addaa hojjetaa turte san caalaayyuu immoo hoggansa paartii badhaadhinaa keessatti egaa aangoo kana itti kenname hojii guddaa isirraa eeggamu hojjetaa turte jechuudha. Ammas taanaan namni rakkoon guddaan cimaallee kan danda'u nama ummata godina irratti hoggan naannoo hoggannoonni daangessu hin jiru dandeettii san ittiin hoggannuu ni qabdi kana caalaan ni qabdi jedhanii yaada'an. Kanarraa ka'uudhaan adde Saada Abdurrahman hedduu amma itti eeramte kanarratti paartiin keenya dhiyeesse yoo afayyaa'ii taatee itti fufte caalmaattuu ummata kana tajaajiluudhaaf ga'ee guddaa qabdi jedheetiin abdii qaba. Eliyaas ummata jalqaba irratti naannoo irratti illee hoggansa irra turanii hin beekama sadarkaa itti aanaa turan dirqama paartiin itti kennirraa gara godinaatti deemanii hundi keenyaayyuu hin beekna naannoo lixaa Oromiyaa kana rakkoon yeroo adda addaa qormaata guddaatti ture qormaata san keessa taa'anii yeroo namni rakkoo dhiisee biraa deemu aangoonuu namni dhiisee kadhaadhaan itti taate garuu zamana san hunda isaatu dabranii nagaaf tasgabbiin akka isaan dhufan hojjechaa turanii ammas taanaan godina san keessatti chaalenjii jiru san hunda qabatanii jijjiiramaaf rakkoo san akka inni bahu ummata Oromootiifis biyyaafis rakkoo sun akka isiin hin babal'anne hojii guddaa hojjeta waan ta'eef ammallee sadarkaa itti aanaa fayyaa irratti dhiyaatanii hojjetan bu'aa gaarii fidanii. Kanaan alatti akkaataa paartiin keenya dhiyeesse kanaan yoo fudhanne baay'ee gaariidha kan jedhu abdii qaba kanuma galatooma. Tole yaadaaf gaaffii ka'e irratti kabajamoo Obbo Fiqaaduu. Galatooma kabajamoo walitti qabaa koree filachiistu kabajamoo Obbo Taayyeen kan kaasan jira.
kuni waltajji caffeeti adeemsi paartii fi hojimaan isaa ifa hin beekama miseensota kaabineesi haa ta'u sadarkaa afayyaa'itti namoonni ilaalaman koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaatiin ilaalamu. Akkasumas koree hojii raawwachiiftuu paartiin badhaadhinaa akkamitti hojii isaa akka hojjetu isaanis hin beeku sadarkaa sanatti waan ilaalamee fi sadarkaa waajjira paartiitti hoggansa waajjira paartiitti kan jiru sadarkaa kanatti jara jiran kan laalan miti. Inni kun hubannoo keessa galuu danda'u ture jiraata. Lammaffaa namoonni yommuu dhiyaatan ilaalcha siyaasaa isaan qaban maalinni hojii aanaa irratti haa ta'u guddina irratti haa ta'u itti ramadamna irratti akkamitti raawwachaa turanii. Gama biraati immoo akka waliigalaatti hirmaannan dhaloota haras akkasumas immoo dubartootas kaanis yaada keessa galamee kan qophaa'e waan ta'eef kara hundaanuu jechaadha. Gama kanaan laalame namni iddoo tokkotti tolfamee ga'umsa qabaatu yeroo hundumaa eeguun nurra hin jiraatu adeemsa keessatti bakka jirutti madaalameeti. Iddootti aanutti immoo erga qadamame booddee hojjetaa deeggaraa deemama. Hojiiwwan hojjetaman hundi isaanii koreedhaan waliin gurmaa'uudhaan hojjetama waan ta'eef nuti kun yaada keessa galee bakka bu'oota paartii keenyaa kan dhiyaatan kana manni marii akka mirkaneessu kabajaan gaafadha. Galatooma. Galatooma. Yaadaa fi gaafii mana keessaa ka'e irratti ibsi gahaa waan kennameef gara sagalee kennisiisutti deemna. Haaluma kanaan kabajamoo aaddee Sa'aadaa Abdurrahmaan Afiyaa'ii Caffee Oromiyaa ta'anii akka muudaman warri deeggaru sagaleedha. Warri sagalee lakkooftan sagalee lakkaa'a. Dhibba tokkoof torbaatamii lama. Dhibba tokkoof soddomii saddeet. Dhibbaaf afurtamii sadii. Sagalee mormii. Tokko. Tokko. Nama sagaleen kenne. Lama. Tokko. Galatooma. Aaddee Sa'aadaa Abdurrahmaan Afiyaa'ii Caffee Oromiyaa ta'anii akka muudamaniif sagalee deeggarsaa 453 sagalee mormii tokko nama sagaleen kennin tokko. Haaluma kanaan sagalee 453 Afiyaa'ii Caffee Oromiyaa ta'anii muudamuu isaanii mirkanaa'ee jira. Itti aansuudhaan obbo Eliyaas Ummataa itti aanaa Afiyaa'ii Caffee mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii akka muudaman kabajamtoonni deeggartan sagaleedha.
Ibatokof jatami torba. Ibatokof sodomi lam. Iba fafurtam. Sagale mormi. Lam. Sadi. Lam. Bisa sagalen kenin. Sadi. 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 Akata sagale kennametin. Sagale degarsa ibba furi soddomi sagal. Sagale mormi torb. Nama sagale kennine sagal. Haluma kanan kabajamo obbo Eliyaas Ummata. Sagale calmatin. Ittana afiyai caffe oromiya taani mudamani jiru. Ittanse afiyai fi ittana afiyai warra amma mirkanai gara akata gurmainsa dambi hojmata fi namusa caffetin gara kakachisut wandemnuf lamanu koba kobat sirna kaku gegesu haluma kanan kabajamo adde saada abdurrahman afiyai caffe oromiya gara woltajitti dufani sirna kaku rawatu sirna kana kanu gegesan kabajamo bogazali abbasimad presidenti mana murti waliga oromiya to kabajada nasimata Samar gaul ka budu wanan jena du ka jetu an kuyara cafe hundra tri ade afiyai cafe motu mana nor miata e mumudam hera motu mati fa mana mata udan itigaba tau mamu tu mana ni cati fu mata nati kenam hakum maaf ka kaum sagari akasumas sera fu jumata bura kura cudan Hoji ko rawachuf wadana sen baroji kare Ulfada Galatoba kabajamo adde Saada Abdurrahman kabajadan gara wol tajittina simada Mirkane sini amma bunut gara Kabajamo Obbo Ghazali Asumanu Turu. Ittanse Kabajamo Obbo Eliyaas Ummata Ittana Afiyai Caffe Oromiya Gara Woltajjitti Dhufani Sirna Kaku Nu Raawwatu. Kabajada Nasimata.
Kagesa mengal kabdu. An wiyara. Cafe bun rati di ade. Tana afiai cafe motumana nur miate mumudam. Heraf era motumatif amana mata udan. Itu kata umma motumma fna ni caf nat umma tati nat kenem. Hakumaf kaum segari dan. Hakasumas. Seraf hujmata bura gula curan. Hoji ko rawe cuf. Wadanan sen. Para hoji kari. Kabajabo itiana fiai kebolias umbata. Para hoji kari awi nafi kabajabo bugazali abasimal serna kakunura wachi sanif bayi galatifan. Sagantan itianu afiai cafe oromia durani fi afiai cafe hara sirna walra fudinsa tugegefama haluma kanan kabajamo ade lomi bado afiai cafe durani gara walta jitu dufudan kabajamo ade saada abdurrahman afiai cafe haratif sirna walra fudinsa kagegesan kabaja guddadan gafadda nagegesa Lomi bado afiai durani gudda galatefanna kabajamtu ade saada abdurrahman cafe afiai cafe romia asa ka gudani na fera sagantan angon nuken na besa samarati rawatama gudda galatoma